odeeffannoowwan keenna ka waliif TV ka sekendii dhibbaati. Odeeffannoowwan keenna waliif TV ka sekendii dhibbaatiin ka qabannee dhiyaanne keessa tokko waa'ee weerara dhibee bookee buusaati. Ministiriin fayyaa Itoophiyaa akka beeksisetti lammiileen miiliyoona 3 ta'anii ammatti weerara dhibee bookee buusaatiin Itoophiyaa keessatti qabamanii jiru. Lammiileen kun sababni qabamuu fi danda'an inni ijoon sababa rakkoo nageenyaa kusaalee biyyattii garaagaraa keessatti argamu keessaa isa duraati jedhee jira. Amma ministeerri fayyaa biyyattii weerara kana to'achuudhaaf munyuuqaa akka jirullee addeesseeti jira. Lixa Oromiyaa keessatti weerarri kun akkaan baay'atu yoo ta'u aanaaleen akka Beeggii, Qondaalaa fi Gidaamii warra weerara kanaan miidhaman keessaa isaan duraati jedhama. Ardiin Afrikaa weerara dhibee bookee buusaatiin ardiiwwan qabaman keessaa isii duraati. Ammatti ardii Afrikaa keessa lammiileen miiliyoona 165 ta'an weerara dhibee bookee buusaatiin qabamanii jiru. Isaan keessaa immoo 627 ta'an lubbuun isaanii dabaree jira. Biyyoonni akka Riippaabilika Dimokiraatika Koongoo fi Naayijeeriyaan warra weerara kana isa olaanaa keessummeessanidha. Waraana ardii Eeshiyaa keessatti gaggeeffamaa jiruun waraanni Israa'el Falastiin har'a guyyaa 38ffaa qabatee jira. Haga ammaatti lammiileen Falastiin 11,100 ol ta'an lubbuun isaanii dabaree jira. Isaan keessaa warri 8,000 ta'an daa'immanii fi dubartoota akka ta'an ministeeriin fayyaa Gaazaa beeksisee jira. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii boba'aan akka hospitaalota magaalaa Gaazaatti seenuuf dhaabbileen idil addunyaa hundi hirmaatu akka qaban gaafatee jira. Gamtaan Awurooppaa ammoo ammatti lammiilee nagaa irratti Israa'el akka hin xiyyeeffanneef waamicha dhiyeessee jira. Odeeffannoowwan kana akkasinitti himaa turre Amboruu Mashiiti.